Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan Waaqayyoon kan jaallattan Waaqayyos keessin jaallatu ijoolleen tawaahidoo hordoftoonni chaayinaalii Dhangaa Lubbuu bakkaa fi lafa jirtanitti nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu akkam jirtu galanni fulfinni Waaqayyoodhaaf haa ta'u nagaa kooti. Biyya lafaa kanarra gaafa jirru waan gaarii hojjechuutu nurra jiraata. Gaarummaan nuti biyya lafaa irratti raawwannu samii irratti middaa ta'ee nu kaffalama waan ta'eef kanaaf yeroo hundumaa waan gaarii raawwannuun dhaamsa qophii keenya guyyaa har'aati. Qophiin keenya guyyaa har'aa waa'ee dhimma yeroo irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Samuuna kana waa'een obboleettii keenya faarfattuu Daraartuu Bukii bal'inaan sooshaal miidiyaa irra deemaa ture. Innis maalinni faarfattuun Daraartuun karaa toora tiitookiitiin egaa tajaajilamaa fi tajaajila akka turte hirmaannaa gochaa akka turte beekamaadha. Kanaan wal qabatee guyyaa tokko kadhannaarraa osoo namoota hedduu wajjin jiranuu gidduutti sagaleen ishee akka dhabame kan toora sooshaal miidiyaa kanarra deemaa ture. Kanaatiin wal qabatee suuraan nama rifachiisu tokko karaa nama isheen itti dhiyaattu tokkootiin akka ba'ee fi isaan booda namoonni baay'een suuraa sana fudhatanii tilmaama mataa isaanii waan qabatamaa hin taane kennaa akka turan sooshaal miidiyaa irratti hundumti keessan argitaniitu jechuudha. Innis maayinni suuraan ishii suni kuftee kan jirtu galata maaramii yookiin immoo macaafa kadhannaa kan ishii bira ture. Fannoon ishii immoo kan irraa bahee lafa jiru. Fuuldura ishiitti immoo lafarra dhiigni kan jiru akka mul'atee fi kanaatiin wal qabatees immoo akka odeessa sooshaal miidiyaa irraa arginetti daqiiqaa muraasa booda karaa keessaa suuraa kana ergameeti rakkoo guddaa waan qunnamaa jiruuf kadhannaadhaan yaadadhaa sagaleen jedhus akka ergame kan dubbatamaa ture jechuudha. Inni kun maal inni yoo jenne waan tokko qabatamaadhaan osoo maalummaa isaa mirkaneessin osoo maalummaa isaa hin hubatiin waa hundayyuu sooshaal miidiyaatti baasnee dubbachuun dhiibbaa guddaa akka qabu hubachuu danda'u nurra jiraataa jechuudha. Egaa obboleettiin keenya kun yeroodhaaf rakkoo ishii mudatullee amma egaa Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'uuti. Obboleettiin keenya kun nageenya akka qabduu fi haala gaarii keessa akka jirtu dubbatteetu jirti jechuudha. Kan ammoo ragaadhaan isin dhiyeessina. Egaa waa tokko raawwachuun dura waa tokko dubbachuudhaan dura egaati sooshaal miidiyaa gaafa fayyadamnu sooshaal miidiyaa waan gaarii faa fayyadamnu madda galii keenya qofaaf yookiin immoo miseensa keenya ittiin baay'isuu qofa osoo hin taane waan fayyadamu kamuu madaalli irra goonee haa fayyadamu. Wanti ana fayyadu nama biroo ni miidha yoo ta'e faayidaan nama biroo ittiin miidiyaan argadhu sun natti hafuu qaba. Kanaaf namoonni tokko tokko immoo osoo hin hubatinis waanuma argan tokko waanuma dhaga'an tokko maalummaa isaa osoo addaan hin baasin sobaanis yoo odeeffame dhugaadhaanis yoo odeeffame waan sana fudhatanii kan ba'anii sooshaal miidiyaa irratti poosti godhan yeroo ammaa kana bal'inaan ni mul'ata jechuudha. Amalli akkanaa keessumattuu ijoollee tawaahidoo irraa afuu qaba jechuudha. Maaltu haasamaa ture? Obboleettii keenya miidhaa guddaan irra ga'eera, mormi ishii irraa citeera, wareegamummaa argatteetti jedhanii akka waan nama lubbuudhaan darbeetti sooshaal miidiyaa kanarratti odeeffamaa ture jechuudha. Kun immoo dhugaa dubbachuudhaa fi hawaasa keenya keessatti safuu guddaadha. Waa tokko waan hubatamaa hin taane odeessuun nama qaaneessa jechuudha. Maatii isheedhaaf immoo yaaduu danda'uun nurra jiraata. Sagalee kana jecha kana gaafa argan maaltu itti dhaga'ama jennee yaaduu danda'uun nurra jiraata jechuudha. Nu otoo ta'e obboleettii keenya otoo taatee maal inni jennee tilmaama keessa galchuun nurra jiraata. Waanuma argine fuunee poosti gochuun barbaachisaa miti. Haa ta'uti aga kana erga jennee haalli obboleettiin keenya yeroo ammaa kana keessa jirtu maal fakkaata kan jedhu mee walumaan haa dhaggeeffannu. Yoo akkashiidha oduu akkashiitii bahee ture garuu qulqulluu Giyoorgisiin nan ganne kadhannaa isaarran tures kanaaf nan ganne natti fakkaate gooftaan lubbuu koo na baraareera. Nama na yaalatan ture jechuudha mana yaalatan ture. Amma garuu bilbila kiyya kaan immoo fudhanii jiru jechuudha. Isa kana keessa omtuu waan hin jirreef kana keessa omtuu hin jiru duwwaadha waan ta'eef natti deebisanii bilbila kiyya kaan garuu poolisoota harka jiru ani immoo harka poolisii harka hin jiru waan ta'eef wanni tokko ta'uu hin danda'u jechuudha. Homaayyuu na godhuu hin danda'ani. Ammaan achi garuu Waaqayyoon hojjeta jechuudha. Homaa na gochuu hin danda'u yaada jechuudha. Na waasannatti jedhamu poolisiin tokko kana narra ga'e kana argee akkanan
ነገር ጋለኒif natti maniirochuudhaan maal wannan godhe tokkoon qabu waan ta'eef na isa kana garuu natti deebisaniiru bilbila kiyya kallattiiwwan summoo hin cufanii jechuudha. Hin cufanii jiru hin ja'aniiru jechuudha. Kanas immoo akka waan tokkotti hin fayyadamne fayyadamanii naan ja'anii jiru. Amma salaata deemanii jiru jechuudha. Yoo salaata ollee biyaan yookiin cufuu danda'u kanas hin beeku jechuudha. Garuu akka lubbuu koo hin jiru hundumti keessan akka walitti hin barbaada jechuudha. Kana keessa FB sambichaan qaba jechuudha. FB sambichaatu irra jira bilbilli kun addisii waan ta'eef FB sanirra immoo Haqseeni jechuudha. Naloo wantoonni wifi argadhee naannoo seenu baay'een gadde dhugaa jechuudha. Tokko gaafa narku baay'een gadde. Kadhannaa keessan bichaadhaan na yaadadha jechuudha. Kadhannaa keessan bichaadhaan na yaadadha. Uumamni na gootanis jiru wanni ta'ee duruma ta'ee dhuman beekadhuudha. Oduman himadhuudha. Anis wallaaleetii miti akka kun narra ga'u nan beekan ture garuu wanni godhu tokko immoo hin jiru waan ta'eef jechuudha. Kadhannaa keessan bichaadhaan na yaadadha. Akka Waaqayyoon isa kana jalaa na baasu jechuudha. Waan hin taane jettee himachaa jirti jechuudha. Ani wannan godhu tokko hin qabu. Yoo gaafa fannoo hidhatan gaafa kan Kiristoos ta'an namarra ga'uu danda'a. Waan hundumtuu siqaayinis gidiraanis rakkoo hin qabu. Galata Waaqayyoo kadhannaa keessan bichaadhaan na yaadadha. Akkuma sagalee kanarraa dhageessan egaa obboleettii keenya kana hunda caala kan ishii gaddisiisee fi hunda caala kan ishii rifachiise waan ishii irra ga'e osoo hin ta'in erga bakka jirtu sana keessaa baatee carraa bilbila fayyadamaa argatteen booda wanta isheen sooshaal miidiyaa irratti argitedha jechuudha. Suuraan ishee gaafa sooshaal miidiyaa irratti poostii ta'ee argitu akka ishii gaddisiisedha jechuudha. Yaada ishii irraa kan hubannu dhugaadha, nama gaddisiisa, dhugaadha, baay'ee namatti dhaga'ama. Maatiin ishee baay'ee rifachuu danda'u, rifaatuu bichaa miti waan baay'eetu namatti dhaga'ama egaa. Kanaaf ani xumura irratti waan inni isiniin jedhu yoo jiraate adaraa keessan obboloota koo jechuudha. Dhugaadha namni jaalala namaaf qabuuf jecha, kabaja namaaf qabuuf jecha gaafa rakkoon nama tokko irra ga'e jedhamu walii birmachuun keenya murteessaadha. Cimee itti fufuu danda'utu irra jiraata. Wal jabeessuu qabna, wal dhaggeeffachuu qabna. Haala hiriyaan keenya, haala lammiin keenya keessa jiru beekuun barbaachisaadha. Ta'us garuu rakkoon irra ga'e dursinee sooshaal miidiyaatti baasnee ormootaaf yookiin immoo namoota biraatti labsuu keenyan dursa maalummaa waan sanaa hubachuun barbaachisaadha. Waan nutti himame tokko, waan dhageenye tokko maddi isaa eessaa akka ta'ee fi ragaa qabatamaa qabaachuu danda'u irra jiraata jechuudha. Wanti sun ammam dhugaadha kan jedhu sun mirkaneessin baafnee gaafa dubbannu dhugaa dubbachuudhaaf warreen biroo sun miidhaa boruftaan nullee deebinee itti qaanofna jechuudha. Kanaafuu waan akkanaarraa of haa eegnu, waan dhugaa hin taane, waan qabatamaa hin taane baastanii sooshaal miidiyaa irratti poostiin godhina. Sooshaal miidiyaan maayikiroosekondii keessatti addunyaa kana guutuu koo waliin ga'uudha jechuudha. Kanaafuu waan akkanarraa of qusachuun barbaachisaadha. Obboleettii keenya Waaqayyoon nageenya ishee ammallee dabalee nuuf haa eegu. Gara tajaajila isheetti akka isheen jabaattee deebitu kadhannaadhaan cimtee amantaa isheetti cimtee kanarralee darbii nagaadhaan Waaqayyoon gara biyya isheetti akka ishee galchuuf fedhaaf jaalala Waaqayyoon nuuf haa ta'u kadhannaa keessanii yaadadha. Dabalatammoo kanaan wal qabatee obboloonni keenya keessumattuu biyyoota adda addaa Arabaa keessa jirtan adaraa keessan of eeggannoo taasisaa. Bakka jirtanitti, bakka deemtanitti of eeggannoo taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Maaliif yoo jenne qormaan adda addaa nama qunnamuu danda'a. Qormaata nu qunnamu sanaaf dursinee of eeggannoo guddaa gochuun barbaachisaadha jechuudha. Wanti tokko akka nurra ga'u yookiin immoo nurra ga'uudhaaf akka deemnu osoo beeknu dirqama itti deemuu hin qabnu jechuudha. Furmaata barbaaduu danda'u nurra jiraata jechuudha. Waaqayyoon akkuma nu eegu nutis immoo Waaqayyoon biratti of eeguun barbaachisaadha jechuudha. Waaqayyoon akkuma nu tiksu nutis immoo nageenya keenya tiksuun barbaachisaadha jechuudha. Bakka nuuf hin malle dhaabbachuun nurra hin jiraatu. Falmii adda addaa, dhiibbaa adda addaa nurratti warra geessisan wajjiniin ifaan ifatti falmuun nurra hin jiraatu jechuudha. Kanaafuu amma danda'ametti keessumattuu biyyoota tokko tokko keessatti dhimma amantaatiin wal qabsiisee falmiin adda addaa ni ka'a. Maatiin tokko tokko yoo amantaa isaanii hordofuu baatte, yoo jecha isaan jedhan fudhachuu baatte akka diinatti kan nama laalanii fi sara darbaniis immoo miidhaa namarraan gahuudhaaf kan yaadan
keessa isaanii humni hafuura hamaa bulee karaa saniitiin miidhaa namarraan gahuudhaaf kan yaadu baay'ee waan jiruuf kana dursitanii of eeguun barbaachisaadha. Yoo isiniif hin taane ta'e mana sana jijjiirrachuun furmaata. Yoo isiniif danda'ame immoo haala ittiin nama sanaa wallaan qabattanii amansiifachuu dandeessanii amansiifattanii waaqayyoon kadhattanii humna waaqayyootiin waan sana hunda mo'atanii keessa darbuudha malee maal gooti jettanii maal dhibdeedha yoo deemtan rakkoo isinirraan gahuu danda'a waan ta'eef kanaafuu egaa maatiin tokko mana keessatti yoo nageenya jiraatedha yoo jaalalli jiraate kan wajjin jiraachuu danda'u. Kanaafiyyuu isa kana beekuun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo osumaan ergaan isinii qabu yoo jiraate mana rabaa keessa gaafa hojjettan mindaa yeroo dheeraa isaan biran tursiifatina. Dhugaa dubbachuudhaaf taanaan mindaa waggaa tokko waggaa lama ji'a 5 ji'a 6 gaafa bira turu mindaa sana kaffaluudhaaf birrii sun gaafa isaan biratti baay'atu baasanii isinii kennuudhaaf egaa keessi isaanii eeyyamamoo ta'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Garuu dafka keessanii hojjettanii argattanii isaan immoo birrii guddaa sana baasanii gaafa isin kennan itti dhaga'amuu danda'a. Kanarraa kan ka'e birrii sana isin dhoowwachuudhaaf maallaqa sana isin dhoowwachuudhaaf jecha karaa adda addaatiin miidhaa isinirraa qaqqabsiisuu fi karaa ittiin maallaqa sana isin dhoowwatan haala mijeessuudhaaf wantoota baay'ee yaaduu fi keessa galuu danda'u waan ta'eef kanaaf of eeggachuun of qusachuun barbaachisaadha. Yommuu kadhannaa godhattanis yeroo sagaddanis yeroo amantaa keessaniif waa'ee amantaa keessanii dhugaa baatanis egaa amma danda'ametti ifaan ifatti fuula isaanii fuulduratti gochuurraa amma isinii danda'ametti dhoksaa ta'eetiin utuu raawwattanii baay'ee gaariidha. Waaqayyoon keessa laphee keessanii ni beeka. Waaqayyoon waan isinirra jirtan haala isin keessa jirtan ni beeka. Kanaafiyyuu yoo ifa ta'e malee waaqayyoon naaf hin dhaga'u jettanii yaadina. Waaqayyoon bu'aa keessatti iyyuu wajjin jira. Faarfannaa Daawitiin 23 irratti waaqayyo tiksee kooti kan dhabsiisu hin jiru. Inni marga lalisaa keessa na boqochiisa. Maqaa isaatiif jedhee daandii qajeelarra na gaggeessa. Bu'aa keessa yoo hin jiraadhe inni wajjin jira na arga akkuma jedhe laftitti waaqayyoon hin jirre hin jiru waan ta'eef egaa lafa isiniif mijatu qofa osoo hin ta'in lafatti isiniif hin mijanne keessallee taatanii waaqayyoon galateeffachuu ni danda'ama. Ijoollee sadan Anaaniyaa Zaariyaa Misaa'el ibidda keessa taa'anii waaqayyoon galateeffachaa turan. Waaqayyo isaaniif dhagee ergamaa isaa isaaniif ergee ibidda sana keessaa isaan baaseera. Kanaaf nuti egaa lafa ittiin of mijatu qofa osoo hin taane lafa ittiin mijannettis waaqayyoon galateeffachuun akka danda'amu beektanii kiristaanni jechuun egaa kiristaanummaa isaadhaaniin kan ari'atamudha. Kiristaanni jechuun kiristaanummaa isaadhaan kan jibbamudha. Maqaa kootiif jechanii jibbamtu girraa hedduun isinirra gaha. Akkuma jedhe egaa girraa sana jalaa ooluudhaaf immoo wareegamummaa hin malleef akka hin taane yookiin immoo akka dura hin geenyeef nageenya mataa keenyaas eeguun barbaachisaadha. Dabalatammoo walii keenya waan gaarii yaaduun barbaachisaadha. Gaarummaan nuti biyya lafaa irratti yaadnu hojjennu samii irratti mindaa ta'ee kaffalama waan ta'eef kanaafuu haala kanaan deemuun barbaachisaadha. Waaqayyoon hunduma keenya nu haa eegu, hunduma keenya nu haa tiksu. Waaqayyoon obboloota keenya kutaalee biyyoota adda addaa keessatti faca'anii haala mijannee keessatti waaqayyoon galateeffachuudhaaf aarsaa kan kaffalan aarsaa isaanii gatii qulqullootaa isaaniif haa taasisu. Waaqayyoon isaan haa tiksu. Biyya keenya waaqayyoon nagaa nuuf haa taasisu. Obboleettiin keenya nuuf argamtee jirti. Ammas egaa argamtee qofa osoo hin ta'in haala nageenya ishiidhaaf tumsuu qabna, eeguu qabna. Maalirraa akka ishiin geesse, maal keessa akka ishiin jirtu itti siqeenyaan hordofuu qabna. Naannawaa sana keessumattuu kan jirtan Dubaay keessa kan jirtan obboleettii keenya haala ishiin keessa jirtu adaraa keessan hordofaan isiniin jedha. Qophii kan biraan hanga nutti deemutti nagaan tura. Wasbaata Egzaabeer.